المؤمن يألف ويؤلف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف وخير الناس أنفعهم للناس. Imbaasii Soodii yoo fudhatte gahee guddaa qaban. Mulhaaqaddiin keessattuu ijaarsa maskiidaa irratti, sunnaa kanarratti, namoota fuudhanii qaraasisuu irratti, namoota guguddaa ilaaltu kana muluu harka keessaa qabdi. Wayitaa biyyoota keessa deddeemtanii hojii hojjettan, wantoota hojii imbaasiidhaan wal qabatu, hojii tajaajilaati. Baddaa laga seenutu jira, baadiyyaa magaalaa seenutu jira. Mudannoodhaan isin hojii keessatti qabdan. Khuxbaadhuma yoo ilaalte, khuxbuma durii sana sii dhiyeessu. Kan kitaaba irra jiru. Eeyyee, maaliif waan amma uummanni keenya barbaadu kana aanshixaa, wanni kun akkana akkana taanee biyya kana keessatti akkana qooda argachuu qabna, akkana taanee akkana gochuu qabna, kana taanee kanarratti jedhamee khuxbaa nama dhiyeessu tokko barbaadame. Imbaasiidhaan biyya lama sadii waliin hojjettanii beektanii. Eeyyee. Yeroo achi hojjettan akkamitti tajaajilaa turtan? Maaliin tajaajilaa turtan? Dambiin kun qilxuu irratti dhuftee biqilti. Wayi odaa irratti dhuftee biqilti. Mukuma Dambiin keessummaa dheeyxee abbaa dhaalti Oromoo. Dambii sana ta'an jarri keenya. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعن جابر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن يألف ويؤلف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف وخير الناس أنفعهم للناس. رواه الطبراني في المعجم الأوسط وصححه الألباني في الترغيب والترهيب. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, irra caalaan keessan nama namatti aanu, nama namatti dhiyaatu, nama namaa waliin jiraatu, akkasumas nama ilma namaatiif irra faayidaa qabu jedhan. Guyyaa har'aa keessummaa jabaa tokko qabadhee argamee jira. Keessummaan ani qabadhee dhufe nama tajaajila hawaasaa keessatti yeroo dheeraa fudhate. Tajaajilli hawaasaa maal akka ta'e muuxannoodhaan nama beeku, tajaajilli muslimtootaa maal akka ta'e muuxannoodhaan nama jiraatee beeku, akkasumas iddoo adda addaatti tajaajilaa waggoota dheeraadhaaf nama darbee qabadhee dhufee jira. Keessummaa kana walii wal isin barsiisaa. Qophii kana keessatti ammoo qabxiilee adda addaa hedduu kaasnee haasofnaa. Wantoota nu hunda keenya barbaachisu waan ta'eef hanga dhumaatti nu daawwadhaa isin jenna. Turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam. Baga nagaan nuti dhuftanii stuudiyoo nu argamtan isin jenna. Galatoomaa, barakaataa nu waamuu keessaniif. Maasha Allah. Har'a isin waliin argamuu kiyyaaf baay'ee gammachuu qaba. Isin eenyu akka taatan an waan baay'ee seenaa keessan hedduu isaa dhagahee jira. Mee gara seenaa keessanitti osoo hin darbin dura eenyummaa keessan irraa kaanaa, eenyu isiniin jedhan? An maqaan kiyya Siraaj Fadluu Yaasiin jedhama. Godina Jimmaa, aanaa Gommaa, ganda Oomoo Gurdeetti dhaladhee, magaalaa Bicuu tokko keessatti dhaladhee hin guddadhe. Maasha Allah. Haga ja'aatti Oomoo Gurdeetti hin baradhe. Sanaan booda magaalaa Aggaarootti torbaffaa itti fufne. Sanaan achi biyyaa baanee biyya baay'ee akka carraa ta'ee naanneera. Maasha Allah. Biyyoota addunyaarra immoo biyya Addunyaarras baataniirtu. Tole. Dhiifama, jalqaba irratti position keessan hin himne, itti aanaa Ammamu galii fi misooma magaalaa magaalaa Shaggar, Majlisa magaalaa Shaggar. Galii fi misooma irra jira ammaaf. Maasha Allah. Waan ajaa'ibaati. Hayyee, mee imala keessan hanga ammaa dabarsan keessatti bakka hedduutti akka lafarratti isin beeknutti illee namoota waliin qunnamtiin isin qabdan, akka isinitti namaaf dhimmamtan, akka isin nama duukaa namaaf dhaabattan, nama waliin dhaabattan, nama walitti qabdan, nama tokkoomse wahii waan irraa baratamu guddaa qaba jedhee waan yaaduu fi mee muuxannoo keessan biyyoota adda addaa irraa qabdaniin biyyoota akkamii fa'aa daawwattanii beektan, biyyoota akkamii fa'aa deemtanii beektan? Anaaf namni qudwaa naa ta'e Safiir Osmaan Essayid namni jedhamu wayii, Rabbi itti araaramu, ambaasadara Suudaaniiti, biyya kanatti waggaa 14 tajaajile. Isa jalan ture. Tawaaduu, nama wajjin jiraachuu, dippiloomaasii, nama gargaaruu, kadhachuu, araarsuu, sadaqaa baasuu nama kanarraan baradhe. Sossobuu. Eeyyee. Dhungachuus. Maashaallah. Wanta hafe hin jiru. Nama ambaasadara Ambaasadara Sudaanii Sudaaniitii waggaa 14. As ture. Xullaaboonni biyya kana dhaqanii Afrikaa irratti baratan safiira kana bareechanii beeku. Nama Quraana aayaa 114 haffaze, eddanaan barumsa galee, eddanaan ambaasadara ta'e, nama akkanaatti anaaf qudwaadha jechaadha. Akkamitti ol dhuftan? Carraadha. Carraatti nama wayiitiin walitti nu fide, sana booda haga ilma isaa jedhamee waamu wayii ga'ee jira. Hayyee, isin ammoo embaasiidhaan biyya 2 3 waliin hojjettanii beektanii. Yeroo achi hojjettan akkamitti tajaajilaa turtan? Maaliin tajaajilaa turtan? Wallaahi, gara embaasii Soodiitiin Mulhaaqaddiiniidhaan walitti hidhannee, Imaaraatiin dabalatee yoo bicate maskiida 1200 biyya kana keessatti ijaaraman keessaa harka keessaa qabna. Akbar, Allahu Akbar. Hayyee. Harka keessaa qabna. Waggaa waggaan immoo Arafaan gaafa dhufu sangoota yataamaadhaaf kennina. Ramadaanatti ifxaara salla Ramadaanii jennee waan akkanaas hin qopheessina. Ifxaaras yoo bicate maskiida 3 4 keessatti ji'a mulu, maskiida Qeeraa Salaam keessatti, maskiida Banii keessatti, Makaniisa Abaadirtti, maskiida sadan keessatti ifxaara ji'a mulu namoota 600 700 ta'aniif gaggeessaa turre. Ambaasii waliin taatanii? Eeyyee. Ambaasii. Wajjin taane. Ka ambaasii Suudii. Eeyyee. Su'uudis Imaaraatiinis booda kana waan akkanarra turre jechaadha. Hayyee, maal fakkaata tajaajilli biyyoonni, hariiroon biyyoonni lama waliin qabdu keessatti faayidaan biyya wayiitiif argamu maal fakkaata? Hariiroon biyyoonni, imbaasii Su'uudii yoo fudhatte, gahee guddaa qaban. Mulhaaqaddiin keessattuu ijaarsa maskiidaa irratti, sunnaa kanarratti, namoota fuudhanii qaraasisuu irratti, namoota guguddaa ilaaltu kana muluu harka keessaa qabdi. Kanaafuu gizee sana waggaa 8 wayii imbaasiidhaa wajjin hariiroonis hagas baay'ee cimaan turre, akka ammaa kanan turre egaa majlisni gizee sanaas. Inuma rakkinni inuma jirti. Itti fayyadamuu akka jaraa, akka biyya Arabaa kana itti fayyadamuu irratti hanqinni inuma jira. Nus ittiin deemnu. Amma garuu majlisni ammaa kun argaan jira, waan adda addaa sochii godhaa jira. Imbaasii jechuun maal jechuudha? Maal irraa fayyadamna? Jarri maal hojjetu? Nu maal hojjetaa jirra kan jiru irratti hanqina qabna kanaan dura. Nus hin aarra, gitee majlisa deemnu hin aarra. Hoolaa fudhattee dhuftee, sadaqaa fiddee dhuftee, eessaa fidde fe'isii jedhee si gaafata majlisni gitee sanaa. Eessaa fiddee jedha, sadaqaatu dhufee, eessaa fiddee, maaltu si barbaachisa namatti kennuu malee. Kanaafuu hoolaa naa kennitu fa'illee kan jedhee si gaafatu fa'i jira gizee sana. Amma alhamdulillah rabbil alamin argaa jirra. Majlisni federaalaa dipaartimentii dhaabee, dipaartimentii itti gaafatamaa biyya alaa, kominikeeshinii jedhee nama adda addaa dhaabee jira. Kun jalqaba waan jedhu. Jalqaba waan jedhu. Wantoota amma imbaasii irra hojjechuu fi sadarkaa gurguddaa isinii irra kafaltiidhaan illee ta'e, faayidaatti illee ta'e, waan hundaanuu sadarkaatti illee, wantoota warroota biyya alaa waliin hojjechuun irra gaarii miti, akkamitti tajaajiluudhaaf gara nu dhuftan moo akkamitti gara majlisaa dhuftan? Wallaahi, ani imbaasii wajjin kaffaltiinis bareedaadha. Nu hanqatis hin jennu, alhamdulillah rabbil alamin. Duniyaan hin quufamtu. Booda kana bicuusii wajjinis baay'ataa dhufee, baadiyyaa deemuutu baay'ata. Proposaalii adda addaatu qophaa'ee dhufa. Affaar fa'aa deemuuf jira, Sumaalee deemuuf jira. Bakka hin daawwanne hin qabu. Yeroon dhabe, bakka warra manaafitis yeroon dhabe, ofiifis yeroon dhabe. Hawaasummaa irratti immoo baay'ee bakka namni na barbaada. Yoo bicate nama 2411 nikaa hidheen jira. Kanaafuu nikaa hidhuu irrattis nu barbaadu. Janaazaa dhiquu irrattis nu barbaadu. Kanaafuu memee amma yoowwanaa hojjedhe qaxaramaa ta'ee hojjechuurra mee maalammanni yoon dhiisee diinis kaddamee ofitti deebi'ee of ilaale jedheen, bakka umurii kiyyas waan ga'u natti fakkaata. Gara waggaa 51 irra jira. Maashaallah. Toobata goonee gara maskiidaatti adeemnu jennee bakka dhufneetti majlisni nu Rabbi argate umurii nu haa jechaadha. dheeressu inshaallah. Amiin. Kanarratti majlisni nu argate jechaadha. Gidduu kanatti isinii boqonnaa jalqabuuf jettan. Anaa boqonnaa jalqabuuf jedhu, kutaan magaalaa Furii akka carraa majlisni Shaggar hundaa'ee waggaa sadan addaa jijjiirama kanaan. Sanarratti kutaa magaalaa Furii irratti namni ta'uu qabu keessaa nama 7 moo nama 9tu godhamee salgan sana keessaa maskiidaa fa'aa qaafa naa kennanii haala gaariidhaan waggaa lammaan tokko Furii kana silaa keessa si bareechinee beekna gatii ta'eef hojjennee amma immoo carraan filannoo kun dhufe filannoo kanaan immoo Shaggaritti ol darbine jecha. Inshaallah. Mee itti deebina bakka tana waan isin gaafadhu hedduu qaba. Wayitaa biyyoota keessa deemtanii hojii hojjettan wantoota hojii imbaasiidhaan wal qabatu hojii tajaajilaati. Baddaa laga seenutu jira, baadiyyaa magaalaa seenutu jira. Mudannoodhaan isin hojii keessatti qabdan fakkeenyaaf namni yookaan dhibamu jira yookaan nama dhibame argu jira yookaan nama rakkate argutu jira. Wantoonni isin argitanii beektan yookiin isin irra gahee beeku akka mudannootti jira. Hin jira. Bishaan Hilaal Al-Ahmar Imaaraatiin nam tokko wajjin hariiroon qaba ture. Namni kun bishaan 60 naa kenne. Boola 60 jechaadha. Boola sana qochisiisuudhaaf akka carraa Oromiyaan nu diddee Sidaamoon fudhatte. Bishaan 10 kennanii fi Sidaamaa dhaqee namni afaan hin beeku baadiyyaa keessatti. Bishaan naa kennaa jettee hin beeku. Minaan hin jiru. Qanii 2 karaa bannee Sidaamuma keessatti dhaqnee booda eega Booranatti baane bakka karaa dhabne jechaadha. Booranatti baane. Miilaan moo? Makiinama karaa nurkaa badee Booranatti baane isii kana nan yaadadha. Jarri immoo makiinaa arganii hin beekanu. Nama jalabiyaa uffatee deemu arganii hin beekanu. Akka jiruun beenteedha. Haala ajaa'ibaati bakka. Qanii 3tti Booranatti baane. Eega gara afaan Oromootti baane booda alhamdulillah rabbil alamin karaa nutti agarsiisanii achiin baane. Yaa mudannoon hojii keessatti baay'eetu jira. Wanti karaa hojiitiin isinirra gahu rakkinni namni rakkate fakkeenyaaf nama dhibame yaalchisuu ta'uu danda'a wanni isinitti dhufu. Yookiin ammoo nama rakkate yookiin nama beele yookiin nama fuusisuu fi heerumsuun illee imbaasii keessatti ture. Hin jiru. Kun kan kootu Kun alattan jalqaba. Hawaasa keessatti jechuudha. Hayyee rakkoo hawaasaa gargaarsa adda addaa irratti hirmaattan wantoonni isin argitan wanni addaan jira. Biyyi kun bal'ina keessa jiru rakkina keessa jira kana jechuudha. Rakkinni eessa dhabame? Rakkinni bakki dhabame hin jiru. Asuma Furiidhuma kana keessa yoo deemte ammuma kana yoo gadi baate nama baay'ee argita. Tokko rakkina isaa ifa baasee himata. Tokko immoo rakkina isaa tun himatiin mana keessatti kan gubatee hafu nama danuu jira. Haqiiqaa dubbachuuf propozaaliin adda addaa qophooftee namoonni adda addaa na bira dhufu. Yatiima barbaannee mee ji'atti asbeezaa goona fa'aa jedhee namni dhufu nu bira jira amma ammaa. Gaafa deemnu mana mana deemnu waan ajaa'ibaa argina. Kan mana kiflii tokko keessatti waan nyaatu hin qabne. Rabbiin maal naan jedha kana argeetuma Rabbiin nuyi maal jedha nuu mana guddaa keessatti eenyee namni akkanaa gaafa jiraatu fa'aa jennee gaafa qanii 3 fa'aa rafiitiin na fudhanne fa'ii jira. Gaafii immoo janaazaa nu dhiqaa jedhanii nutti bilbilanii janaazaa du'ee qanii 3 fa'ii guute fa'ii argine fa'ii jira. Kan akkanaa gaafa dhaqxee argitu mataa si dhukkuba. Kanaafuu Wantoonni akkanaa baay'ee jiru malee. Maaliif dhimma Islaamaa kan namni isa ilaallatu waan hin jirreef moo maali? Baay'ee bakka Islaamni alaa asumattuu magaalaa adda addaa keessa yoo deemte Furiidhaa kaatee yoo Furii ilaaltee laga Xaafoo deemte magaalaa haaraa akka deemte wayii sitti dhaga'ama. Xaafoma kana yoo deemte adda jira Islaamni. Waan jiru doomineet ta'ee jira akka jiru. Bakka mataa gadi qabatee deema magaalaa kana keessatti. Guute. Gaafa Furii dhuftu garuu namoota adda addaa, hayyuu adda addaa, abbaa qabeenyaa adda addaa argita. Nuti as jirraa. Gaafa ollaatti achi baanu garuu baay'ee waan namatti dhaga'amu danuu jira. As qofatu hin ta'in gara Kamisee kanas deemneerraa. Gara Affaar kanas baay'ee ganda ganda keessa deemeen jira. Akka jedhamu kanaa miti. Nullee hojiin hojjenne. Islaama kanaaf hojiin hin hojjetamne abadan. Waan danuu isaa nu hafa. Amma garuu amma wanta argaa jirru wayii waan biqilaa jirtu wayii jirti waan babbareeddu. Isii kana kunuunsinee ol kaafne waan guddaa irra geenye jira. Rakkoo baay'inaa qaba moo Islaamni rakkoo olaantummaa qaba? Islaamni sulumaa cuucame. Masala tokkoon sitti hima. Gaangeen takaalamtee barte. Takaala sana yoo irraa hiiktee sisin gugguuffattee deemuu barte. Amma Islaamni akkuma sanatti jira. Amma sadarkaa namni janaasni guyyaa 3 mana buluu jechuun Kana bakka tokko islaama baay'ee jira. Hariiroo cimaa jira. Bakka tokko immoo islaama xiqqishuu jira. Hacuucamee jira. Bakka hacuucame sun janaazaa dhiquun maal akka ta'e illee kan hin beekne jira. Janaazaa jechuun maal inni illee kan baqatu fa'i jira. Keessattuu koronaan gaafa dhufu janaazaa fa'a dhiisee baqachuu fa'i jalqabee ture namni. Kana nus maskiida keessaa waan guddaarraa jalqabna malee waan bibicuurraa jalqabnee hin beeknu. Ustaazonni amma argiteetti taanaan kutuba guguddaarraa jalqabu, wayii tafsiirarraa jalqabu. Ati quraana utuu hin qara'in tafsiira taa'ee qara. Rakkina biyya kana keessaa an arge keessaa. Dura janaazaa dhiquun maal akka ta'e, xahaaraan maal akka ta'e, Namni salaanni maal akka ta'e. Wanti jalqabaarraa dhiisee fakkeenya masgiiduma keessa akka barsiifamaa jiru. Kitaaba. Waan guddaarraa jalqaba. Hadiisa gurguddaa qara'ama. Hadiisa guddaa. Namichi lahjaadhuma hin beeku. Akkamitti hadiisa guddaa taa'ee immoo dhaggeeffata. Nama biyya kanaa an gudii arge keessa areeda guddaa qaba. Jalabiyaa qaba. Yoo dhaqxee bicuu sitti buute hin jiru waan irraa bartu wayii. Fakkeeffannaa malee. Sunnaa soo ta'e sunnuma gogaa. Keessattuu kan guraageetiif kan silxee kana yoo argite sunna gogaa kan koo malee siin jedhu kan koo malee sheeka kalee malee siin jedhu ammas dogongorra guddaan sheeka kalee malee daliilaan waan daliila fidanii sittiin mormanii si mo'achuu tun ta'in keenya malee siin jedhu. Inni kun rakkina guddaa. Rakkina guddaa tifoozoo nuti ta'ee nu rakkisaa jiru jechaadha. Fakkeenyaaf warra kaanis warra tabliigaa yoo fudhattee warra kaan fudhattee jettes jarris akkuma kana jalabiyaa uffatanii qanii sadii daawaa baane jedhanii sheekii jedhanii sheekuma fakkaatee ta'a maskiida keessa. Khilaafaas wanti nu rakkisee amma bakka adda addaatti rakkannu isa kana. Namoonni guguddaan immoo tuffatamanii achi cunqurfamanii aalima jettee akka biyyaatti itti fayyadamuu qabdu maskiida keessatti namni bakka itti kennu hin jiru. Kan itti kennamu eenyu nama nama arrabsuuf namni bakka kenna. Nama fitinaa uumuuf namni bakka kennaaf. Fitinaan maal si godha? Diinii keenyaaf fitinaan waan godha. Kanaafuu nuti wanti nu hafe waan baay'ee. Keessattuu eega majlisa shaggaritti ol dhufne waan argaa jirru waan cimaa. Nuti filannoo goonee baanne jarri gara tokkoon waan guddaa qabu. Guyyaa markaatoo oolu. Galgala immoo kitaaba bobaa jara kaatanii darsii deemu. Nu caalu jechaadha. Nu caalu jechaadha. Kennaa yoo jedhan isin kennu. Amma garuu waan guddaa argaa jirra. Filannoon gaafa dhufu filannoodhaan duratti furii irratti maskiida 64 qabna. Akka kutaa magaalaa furii. Kanarratti mee Oromoon eessa jira jennee xiinxala wayii goone. Maskiida maamaa qofatti arganne Oromoo. Maskiida 64 keessatti maskiida maamaa Oromoo arganne. Gaddeebinee Salsabiil keessatti anatu jira. Deddeebinee tuma maskiida 4 keessatti argine lakki kun sirrii miti. Masjiidni tokko keessa dura taa'anii fi taanaaniif barreessaan ala laqan Oromoo ta'uu qaba jennee itti garagalle. Maaliif akkas yaaddan? Ilaa wantichatu abbaadha nuti biyya kana keessatti. Oromoon biyya kanaaf abbaadha. Eega abbaa ta'e abbaatu biyya ofii bulfachuu qaba. Kanarratti namni sadii importantiidhas. Mootummaanis yoo waamu afaan Oromootiin gaggeessa walgahii. Yoo mana murtii dhayxes afaan Oromootiin malee sirraa hin qeebalu. Kanaafuu mi'a goonu kana inni ol kaa'an. Iddoo iddeetti gammachuudhaan nu simatanii iddoo iddeetti garuu maskiinni Oromoo nurraa fudhachuuf jedhanii waan baay'ee nurraan ga'an. Wanni kun dhugaa isinitti fakkaatu kan jarri jedhan kun? Haa fakkaatu malee dhugaadhas immoo. Jechuun? Dhugaadhas immoo anaaf dhugaadha. Anammoo biyya Guraagee keessa dhaqee afaan Oromootiin nan dubbadha waan jedhe namni tokko naan hiyyamu. Kanaafuu haqqiin haqqiidha. Itti hadhaa'u haa hadhaa'u. Haa jaallatu haa jibbu. Diinii irraa isa cunqursuun gin hin ta'u. Diinii irraa cunqursuun illee hin jedhamu. Hin jedhamus. Hin fudhus. Jarri gaafa itti dubbattu zaranyinatti hin binuuf sin jettu gaafa keenya. Gaafa ofii immoo waa tokko daliila sitti hin barbaaddattu. Isa kanatu na aarsa nama sadi sadi koreen hojii raawwachiiftuun. Siyaasni inni masjiida keessa illee hin jira jechuudha. Jiraachuu baatus nu cabsineetuma mimmi kutaa magaalaa 12 keessaa jalqaba nu haa taanu inni ol kaane. Wareegamallee yoo kaffalle nuti haa kaffalu furii irratti jennee ol kaane nuu ta'eera garuu. Maskiida 64 keessatti nama sadi sadii galfannee finne filannoo ajaa'iba ta'e, dimokiraata ta'e, uummata gidduutti dhaqnee eessatti baratte, maal qabda, uummata kanaa waa gargaarta, tola ooltummaadhaan hojjettaa inni waadaa galchinee nama sadi sadii galfanne. Kun nuuf forsaa guddaa ture. Amma ammaa jiru jarri kun. Maskiida isaa bakka misoomsaa jiru bakka addaatti Kaliifaa Abdaa fudhatte, maskiida Huzeefaa keessatti maskiida jijjiiree ijaaree bakkoonni deemne hunda keessatti Namoonni isin koreen keettan gizee yaa. sanaa Oromoon biyya bulchuu hin danda'u jettee warra shakkaa turte akka dandeenyutti agarsiifneerra. Akka dandeenyutti agarsiifneerra. Oromoon haqiiqatan cunqursitees hin beeku, jibbees hin beeku, hammateetu jiraata. Siyaasumatti itti oofamu malee Oromoon eenyutti bu'ee beeka abbaa biyya. Namatti bu'ee. Oromoon jarri jedhan as hin jiru. Oromoon jarri nutti himu kun as hin jiru. Sammuu jaraa keessa jira fa'a. Achuma jira malee, mataa keessa jira malee, sammuu jaraa keessa jira malee Oromoon jarri jedhan hin jiru lafa. Kanaafuu nuti iddoo kanatti akkam taanee ol kaana? Siyaasa biyya kanaa keessatti akkamitti cimnee ol ba'uu qabna? Dinagdeedhaan, barumsaan, wal dhaga'uudhaan. Amantaan biraa barre fiishkaa tokko afuuftee wal sabassabdee daqiiqaa tokko keessatti. Keenya akkamitti akkamitti akkana ta'an abdiin kan koo kana. Ma kennallee dur kaleen har'an ta'in jedhu warri kennu. Dur Rasuul sallallahu alaihi wasallam yeroo takka bichaa lallabni takka bichaan godhamee minbarra ol baay'ee galtee wayii argame Madiinaan guutuu walitti qabamti. Madiinaan guutuun. Akkanuma ture kaleessallee akkaataan imaamni itti dhagahamu akkaataan Inni ustaaz afwan inni adda ta'e. Islaamni duraan jiru, maskiinni dur jiru amma hin jiru. Afwan. Cheesii galaa. Hubadheera. Maskiinni dur jiru isa gizee nabiyyichaa natti himtaata alayhi salaatu wassalaam. Alayhi salaatu wassalaam. Waraanni achi keessatti leenji'a. Diinagdeen achi keessatti karoorfama. Biyya bulchuun achi keessatti karoorfama. Akkamiin dhaynee dippiloomaasiidhaan mo'annaan achi keessatti karoorfama. Quraannis achumatti qara'ama. Kitaabni amma qara'amus achitti qara'ama. Inni ammaa garuu kitaaba ta'e. Maskiinni bakka kitaabaa bakka hadiisaa qofa ta'e. Amma fakkeenyaaf waa dhalate. Khuxbaadhuma yoo ilaalte khuxbuma durii sana sii dhiyeessu. Kan kitaaba irra jiru. Eeyyee, maaliif waan amma uummanni keenya barbaadu kana aanshixaa wanni kun akkana akkana taanee biyya kana keessatti akkana qooda argachuu qabna, akkana taanee akkana gochuu qabna, kana taanee kanarratti jedhamee khuxbaa nama dhiyeessu tokko barbaadime. Fakkeenyaaf rakkoon hin jiru. Rakkoon hawaasummaa mana mara keessa jiraachuu irraa kan ka'e ollaa wal quban qabu. Rakkina ollaa walirraa fagaachuu irraa kan ka'e amma qabxii reef isin kaassan janaasni halkan sadii mana buluun fa'aa nu mudatee beekaa yeroo isin jettan kun ollaa wal hin beeku jechuudha. Wal hin beeku. Islaamni illee wal hin beeku jechuudha. Islaamni illee bakka sana hin jiru malee. Daninnitu jiraate wal beeka. Ilaa amma rakkinni Islaamaas gaafa qubannu bakka tokkotti qubanna. Mee furii qofa ilaalladhu. Ulamaan ati barbaaddu muluun eessa jirti? Furii jiran. Maal gaxaafuu deemuu diddi? Maa Shawaa Meedaa dhabamte? Maa Burraayyuu dhabamte? Wal Sulultaa maa dhabamte? Wal barbaacha bakka Eeyyee. Nuti jarri kun utubaadha nuuf. Jarroonni nuti qudwaadha jennee lafarraa qabnu kun nama qabachuu hin danda'an. Ol kaasuus hin danda'an. Wal ijaaranii tokko ta'anii afaan tokkoon dubbatan taanaan jarrumti kun kutaa magaalaa furii keessa ta'anii sulultaa jajuu hin danda'an. Haala kamiin tokko ta'anii faca'anii waa hojjechuun bu'aa tokko buusee hin beeku. Faca'anii waa hojjechuudhaan bu'aan tokko bu'ee hin beeku. Masala tokkoon sitti hima. Fa'aal al-khayriin tokko miiliyoona 28 birrii Itoophiyaatiin imbaasii Imaaraatitti erge. Ergee Birrii Imaaraatii immoo? Lakki, birrii Itoophiyaa miiliyoonii 28 ta'a. Doolaaraan asitti ergame. Komiteen dhaabata. Ra'is Albaasaa jechuun ambaasaadara inni durataa isatu hoogganaa. Ittaanaa anatti ta'e gaafa uffata kana yeroo kaan dhaqii xalaa fidi kottu naan jedhe. Eessaan jedheen? Ortodoks Tawaahidoo Beetekiristaana. Maal? Kana kan erge farankaa kan Islaam. Sadaqaan dhufe kan Islaamaati. Maala ta'u Ortodoksii bira naqaan jedheen, dhaqi. Ana talaqaadha si ajajeera deemee. Diduu hin dandeessu. Nan deeme. Ortodoksii Tawaahidoo Beetekiristaanii jedhan 6 kiiloo nan ga'e ol seenee namichi nama sodaachisa. Maal barbaacha dhufte naan imbaasii irraa dhufee xalaa hiyyeessa nama ijoollee 10,000 uffata kennuu barbaannaan jedhee daqiiqaa 5 keessatti amma buna siinii tokko dhugee bahutti naa kennan. Xalayaa. Xalaa. Okay. Amma buna siinii tokko dhugee fixutti jarri barreessitee naa kennite. Inni mari'annaa itti ilaallaa Ni abadan. hin jiru. Faayidaadha waan ta'eef. Faayidaadha. Deebinee Aadde Zannabuu kan jedhamtu waxaat ispoortii ministeerii wayii isii bira deemna. Dhaqeen akkana gargaarsa barbaadan jedhee. Isinis xalaa naa kennite. Dhaabatumatti. Deebinee kaatolikii dhaqne. Deebinee wangeela amaanyochii dhaqne. Hamma kun ta'utti maqaa majlisaan waamne ambaasaddarri kun. Booddee baay'ee natti dhaga'ame. Namichi kun maal ta'e? Innuu Islaama. Salaata waliin salaanna. Shakkii biraa keessa hin galle. Ayyee. Booda Muhammad jennaan hiriyaa wayiin qaba. Muhammad maal namichi kun hagammaa dirasii peenteedhaa fi musliima waameen beeku maal goonu jennaan mee ilaallaa jedhe. Haga kun hariin godhamu birriin miliyoonii 5 hin baane hagammaa. Gara miliyoonii 25 lafa jira. Amma gaazexaa waamne Addis Zaman gaazexaa, Alaalam gaazexaa, Riippoortar gaazexaa waamne. Uffata sana jara sanaa kennine miidiyaa irratti. Gaazexaan baafti. Gaazexaa irratti bahee Imarat Imbasiin harka qalleeyyiidha akkana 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 godhee saraatanyaa maabaraa wajjin ta'ee qindeessee ortodoksiidhaaf maaliidhaaf kennee jedhamee gabaasa. Miliyoona 5 jechuudha. Ka 25 gizee sana immoo sagaleen keenyaa dhaga'amu kan jedhu sochiin jalqabamee waan gudii keessa jira. Gaazexaa sana qabadhuuti. Isxafil fi Jimma, isxafil fi Harar, isxafil fi ayyi makaan wazzaa lil muslimiin naan jedhu. Safiirri kun. Gaazexuma qoodeedha. Gaazexuma qabadhu makiinaa keessa kaadhuuti deemi hiree uffata kana jedhe. Gaafa fudhannee dhufne furii geenyu qabame. Samaayii paartiitu uffata hiraa nu qaban. Gaazexaa kana fuunee itti agarsiifne. Ministeera lamatu irra jira. Keenyaas hin jedhan. Jimmaan deemne. Harariin deemne. Uffata kana hirra. Namicha sanarraa siyaasan baradhe. Ituutii dura buutee maskiida irraa jalqabdeetti hidhamteetti jedhe. Imbaasiinis bilaak listii keessa gala ture. Edaa namichattiin kun Siyaasa beekti. Maani dura boonee ortodoksii irraa jalqabne argiteetta. Dura boonee beentee irraa jalqabne. Dura boonee mootummaa irraa jalqabne. Iddoo kamitti nu haa qaban? Dandeettiin biyyattii. Ministeera imbaasii fi. Ministeera sadii Zannabuu jirti. Abdulfattaa Innaan saraatanyaa maabaraa guddaa ministeerii jira. Ministeera sadii waan. Ministeeriin sadan kun ambaasaddaraan dabalatee ana dabalatee suuraa irra jira. Attamitti sana booda asii kaanee amma Jimmaan deemne walaa fittashaa namni nu dhaabee hin jiru. Hayyamni gaazexaadha. Gaazexaa. Namichi gararraa waa baranne jechaadha. Ani amma namicha sanarraa waa baranne jechaadha. Siyaasni akkanaa kunniin dhugumatti waanuma Islaamaan barsiistu irraayi. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam alharbu khud'a jedhan. Tooftaan lolaa, tooftaan waraanaa, tooftaan waraana keessatti yookiin immoo hooggansa keessa jiru mala shawwadaadha. Karaa biraatiin dhufta. Daayirektiin deemamnaan yookiin karaatti hafu jira. Fudhatamni Siraaj Furii keessatti argate waa lama. Fudhatamni inni duraa uffatuma sana gaafa hiruu jalqabnu maskiida Furii keessatti kiristaana dhowwatan. Namichi sun immoo Islaamaan jenne namuma nama ta'ee uumamee uffata uffachuu hin dandeenye jedhe sharxiinsaa. Amaanaan namicha akkanaa miti galchaa dura kiristaanaa kennaa jedhe. Salsabiilittis haa ta'u. Maskiida Sayyid Ibn Amir. Maskiida kun duuba Ammaar kana hundatti gaafa hirru dura kiristaanaa kennaa jedhe. Bakka kiristaanni iddoo kanaa 100% harka kennate. 100%. Miira maatiitti akka itti dhaga'amu ta'e jechuudha. Bakka namni kun nama fayyaaleessaa nama diinii hojii haqiiqaa dhufe furii keessatti jettee kun ammoo waggaa waggaa 10 12 sitti himaa jira. Eegasii bakka dhagamtiin kiyyaa ol ka'e bakka. Uummanni akka namichi kun akkana godhaa. Oolaa siin finna. Oolaa 5,000 finna Ramadaanatti. Arafaatti hin finna. Ramadaanatti daakuu makiinaa 3-4 finna. Furuuluma irratti. Bakka kan Ramadaanaa hin kenninu kanaaf kan Arafaas hin kenninu. Alaa kulli haal oolaa eeguurraas waa argatu. Zabanyummaas hojjetanii waa argatu. Inni kaan zabanyaa ta'e suuma argata. Hojiilee ta'uun uumamaaf. Uumamni malee bareechee akka namni nu barbaadu. Hayyee, rakkoon yeroo baay'ee rakkoo raasuu waan dirqama ta'uuf furmaata kaasuufi. Har'a rakkoolee wantoota mummudatanii fi ta'an muuxannoodhaan isin beektan hanqinoota majlisa duraanii irratti ture. Majlisa Shaggar kun ammoo yeroo kal'aas hundaa'e, isin ammoo majlisa kana durallee magaalaa kana turtan, majlisa kana dura yeroo dheeraa. Muuxannoo qabdanii fi qabatama duraan ture beektan inni wal qabsiisee rakkoon amma osoo furamee barbaachisu, rakkoon majlisni irratti xiyyeeffatuu qabu rakkoo maaliiti? Wallaahi maskiida keessa buunee amma dalalanii jiran jarri. Masjiidni majlisni Oromoon fudhatee nurraa. Majlisni dhugumatti Oromoo amma kan jiru. Kutaa magaalaa adda addaa keessatti garuu hammi ta'e wayii makamee numa jira. Kanaan dallansuun numa jira. Gaafa dhaqnee illee amma waan ta'e ta'e gaaffii gaafannee kheyrii gaafannu gizee birrii qofa nu barbaadanii gizee filannoo nu gattanii kan jedhu 65% oltu jira. Maskiida hunda keessa yoo deemnu wanti dhiitee wayii numa jira. Sana tooftaa maaliitiin lakkisaa nuti akkasiin yaaddanne tun ta'e, naannoon kun naannoo Oromiyaati. Challenge qaba. Challenge sana immoo afaan Oromootiin malee Amaarinyaadhaan hin danda'amu. Bakka itti cabne Shawaa jechuun bakka itti cabne kanatti caba kana dhidhiibbannee sukkuummannee lafaa ol ka'uudhaaf afaan Oromoon nu barbaachisaa jennee lafaa kaane. Jarri garuu sana siyaasatti jijjiiranii akka waan cunqurfamanii kana mataa keessaa qabu, kana gad bu'anii masjiidatti hojjechuun waajiba ta'a jedhee yaadaan. Waajiba. Wal malees hin ta'u, diiniin kun haqiiqa siin qabu, in hojjetus, in bitus, in ijaarus. Fakkeenyaaf masjiida amma Muuda Furii jedhamtu kun, Muuda Furiin bakka nuti jirru kana. Muuda Furii kana yoo fudhatte maskiida 24tu jira. Sana keessaa takkittiin kan mootummaan kennee hin jiru. Jaruma kana bite. Thank you jechuun dirqama nutti ta'a. Dirqama. Thank you. Isintu qabee nuu kenne. Galatooma. Garuu biyyattiin biyya Oromooti. Yoo parsantiin keessan 99 ta'e illee biyyattiin kan eenyuti? Kan Oromooti. Kan Oromooti. Kana wallaalan jarri. Gaafa namni taa'aa dhaqee isa jecha wayii jirti, dambii dambii beektaa? Afaan dambii, afaan Jimmaatiin dambii jedhamti. Dambiin kun qilxuu irratti dhuftee biqilti. Wayi odaa irratti dhuftee biqilti. Dambiin keessummaa dhayitee abbaa dhaalti jedha Oromoo. Dambii sana ta'an jarri keenya. Gaafa lafarra taa'aa dhaqanii jedhan biyya Guraageetii godaananii dhufanii as taa'uun isaanii wayin bakka biraatii dhufanii as taa'uun isaanii lafa itti ta'an sanatti kan isaanii itti fakkaate. Haqqii qaban immoo waggaa 60 turanii waggaa jennaan? 50 irra taa'an abbummaan itti dhaga'ame ta'innaan beeku kanatu rakkinni jira gaaffiin. Hayyee, dhuguma gaaffiin illee rakkinni illee wantoota challenge fi adeemsa jijjiiruu kana waliin wanni uumamu baay'eetu jiraata. Kuni muuxannoo guddaadha yaada. Karaa tajaajila biraa, fakkeenyaaf waan isin duraan dabarsitan keessatti akkamitti qooda hagana ka'u fudhachuu dandeettan, isin yeroo nama 2000 ol ol fuusistanii, nama meeqaatama janaaza dhiixanii, hawaasummaa keessatti hagana hirmaattan, jireenya keessan akkam gootaniiti, akkamitti danda'ame kana mara dalaguun? Wallaahi an gara jireenyaatti amma ammaa diresii jaarsummaan natti dhufa guyya guyyaan. Yeroo nuu kennaa hin jiru. Isan beeknu fa'a amma intalli koo isiin duraa waggaa 21 kan abbaa koon beekuu fa'aa jetti gaafatti kan. Alaa kulli haal xiyyeeffannoo guddaa wantan godhe Salsabiiliin keessatti. Salsabiiliin gaafa ani waggaa 15 addaa dhufu kaaree meetira 200 qorqorroo kan dhimmiftu wayii turte. Isii sanatu challenge guddaa. Challenge guddaa. Tokko afaan Oromoo dubbachuu koo. Lama nama na gargaaru dhabu. Sadi uummanni shakkii keessa jira. Ani immoo nan danda'an jedha xiiqii cimaan qaba. Nan danda'a bakka namni na dhaabu hin jiru. Kan irratti maskiida kan irratti ijaarsa isaa jalqabna jennee lafa bibbinnee ijaarsa gaafa jalqabu kaanu komiteen maskiidaa ofiifuu qixxaa nyaata akka durii. 14 miliyooniin akkaawuntii isaatti galanii jedhanii galee jedhanii mana caatii tokko ololli oofame. Ololli sun aalama hunda naannee bakka afurii hunda. Amma maskiida diigi. Birriin hin jiru. Uummanni naa abaara. Eessa dhaqume? Chilaan. Nan danda'a. Wallaahi nan danda'a, Rabbiin na bira jira. Jaarsi wayii natti dhufee maal taatee naan jedhe. Kana maskiida diigeen akkana cinqamaa uummanni na didee maal gara wallaaleen jedheen. Akkanaa jedhe. Sangaa qalii sadaqaa baasi naan jedhee na biraa deeme. Baalee something Arsii lama keessaa tokko namichi. Nama guddaadha. Argees hin beeku eganaa. Sangaa guddaa tokko qalee an biraa deeme. Sangaa sana irratti wallalanii namoonni maskiida keessatti fitnaa uuman 12 hidhaman. Maaliif? Wal dhabanii ofuma foon irratti wal dhaban. Anaaf ta'e bakka. Galgala gaafa dhufu ebaluu ebaluu ebaluun fa'aa maskiida keessa hidhaman jedhan. Dhaqeen jaarsummaadhaan fuudhee baase. Amma bicuu wayii na dhaga'uu jalqaban. Then ittaansee taraawii Ramadaanaa dhufnaan nama salaata nu sagachiisu dhabne. Aadatan jarri nama tokko jira kan Quraana qabatee salaachisu. Bar furiidhuma kana waggaa 15 fagoo hin deemin Quraanaan akkanatti salaachisa. Lakki haafisni baay'ee jira. Maaliif akkana goota jennee nama fidne. Waggaa tokko haafiza bakka biraatii fidnee sagachinne namoota maskiida keessatti aduwwii nutti ta'an jaha ijoollee jaha nuu kennaatii isiniin qaraasisa markaza geessee jedheen harkaa fudhadhe. Ijoolleen kun waggaa 2 markaza galtee Quraana haffistee, kitaaba haffistee, isiin kaan Musliima afaan mataatti haffistee ijoollee gudii taatee baate. Gaafa dhuftee maskiidatti ol galtu maskiidni maskiida Soofiyyaati. Mucaan dhufee bismillah ar-rahmaan rahim tun jedhiin alhamdulillahi rabbil alamin jedhee salaata itti fufee taraawii. Faalla jaraa jechuudha. Gaafa fixee jedhu abbaan dhufee na qabee mucaa koo kafarsiiftee naan jedhe. Bismillaan qofa waan hafteef. Waa'ee mucaan kee kun baalagee jedhee nan himu. Eenyutu ajaje? Ani hin ajajne. Eessaa fuudhee salaachise haala kanaan jedhee. Achi siqatanii immoo walammatanii wanti እንኳን የኔ ልጅ ሆንክ ስኒ jedhu na ga'e gurra kootiin. Na nyaachuuf turte. Si nyaadheera dura bu'een jedhee nan haala kanaan amma salsabiiliin alhamdulillah rabbil alamin ijoollee 1000f. Ijaarsa ammaa masgiida geeffame kana keessa harka qabdu? Anatu ijaare. Ahlal khayrii wajjin ta'ee 45 miliyooniin ijaare. Masgiida barreeffama irra argee haajaa. Eeyyee. Asitti dhufaa jira bara. Sangaa takka qallee, sangaa lammaffaa qallee, sadaffaa qallee du'aayii kadhannee yaa Rabbi ani bakka hin taane keessa galeen jira, yaa Rabbi na jaana baasi jedhee Rabbitti boo'e. Kaafiroonni lamallee amma hin jiru maskiida bira na duukaa bu'an gaafa bu'u. Maal taate naan bakka maskiida ani ijaaruuf dadhabee uummanni natti ijaarame mootummaa hin jaalladhu yaa Rabbi. Ijaarsa amma maskiida ijaaran kun هذا الكلام يوم السبت، يوم الأحد الصباح jaarsi kun dhufe maskiida kana ijaaruu barbaanne yaa Rabbi farajaa fiddeetta. Ufumaa dhufe. Ofumaa dhufe makiinaa irraa bu'ee 45 miliyoonii 50 miliyoonii barbaada jedhee qabdaa jedhee ati rakkattee nama barbaadaa jirti jechuu dhaga'ee dhufe yoo rakkadhe 50 miliyoonii rakkadhe malee ani 10 miliyoonii 20 hin rakkanne jedheen 50 hoo qabaatte qofa walii galle qaba jedhe walii gallee mallatteessine ati ijaaruudhaan nummoo yoo hojii keetti gal jennee fitaa bareedhaan mallatteessine. Karaa imbaasii dhagahe moo akkam dhagahe? Lakki, ofumaa dhufee daree. Rabbumatu nuu fide bakka karaa inni fiiksee fide Rabbiin haa beeku. Ijaaramee dhumee amma alhamdulillah maskiinni eega dhumee jedhu. Xiyyeeffannoo gara quraanaatti naannee ijoollee 1120 qabaama. Asra booda. Inni argaa yeroo baay'ee nama. Ijoollee 125 immoo achuma keessaa baafne hafiz al-quraan. Achuma keessa. Dubartoota qabna immoo waan adda ta'e. Dubartoota umuriin jaraa waggaa 55 kaasee haga 75 450 qaba. Jaarsolee immoo guyyaa qaba. Jaarsolee kan guyyaa bakka barbaadan oolanii bainal maghrib wal ishaa nuraaniyaadha jalqabsiifne. Amma alhamdulillah rabbil alamin harki caalaan namni salsabiiliin keessa quraanaan akka hattamne hin jiru. Karoora kana waggaa 15 addaan baafadheen. Safara kana quraanaan jijjiiruun qaba, akhlaaqaan jijjiiruun qaba, dhungachuun qaba, sossobuun qaba. Izaa akala talbatuun fastahit yoon jette miti arabni. Achuma haala kanaan amma salsabiiliin qabanne. Waa itti darbitanii qabdan. Haala kanaan sossobnee ijoollee jaraa warra sila ashaddaa ta'ee sunnaa ijaan ilaaluun barbaanne ijoollee jaraa hannee ijoollee sunnaa goone jala. Gaafa ijoolleen jalaa sunnaa taatu sunnaa ta'uu baatanus yaani kamsiin kamsiin. Manhajaa. Kamsiin kamsiin. Sunnaa sin tuffatanu sunna sin ta'anu walakkuma kana jiru. Haala kanaan alhamdulillah rabbil alamin. Gara Addis Ababaatti yoo dabartanii hoo gara waan tajaajila masgiidaa kanneen keessatti masgiida qeeraa fa'aa turtan masgiida biraa fa'aa yeroo turtanitti wantoonni isin jijjiirtan biraa bakki faanti keessan geette jechuudha. Qeeraa ituu ishee Zaayid ijaariin duratti harka keessaa qaba. Makkaniisaas bakka amma Bilaalul Habash gamootti ijaarrate sana nama 3 ta'aniiti lafa sana qabne. Sana keessaas harka qaba. Ka Bilaal Habashii kana jechuudha. Masgiidonni Addis Ababaa keessa jiran baay'een yoo Ibaadur Rahmaaniin Kidaana Miratii fudhatte qanii 14 achitti bulee qabsoo guddaa godheera. Seenaa Kidaana Miratii wal dhabdee ture. Nama 11 immoo akkana kan du'e. Fuluwaas. Faransaay Lagaasiyoonii. Sumeeyyaa Maganaanyaa. Bakka inni dhaqee ittiin qabsaa'in hin jiru. Waa dhageenyaan xiqqaa jedhan nan deema. Qabna namni. Milkaa'ee illee kaa iddoon isaa. Alhamdulillah. Maashaallah. Bakki itti dhaabate tokko hin jiru. Bakki nu biraa itti gallee dhaabanne amma furii keessatti masgiidonni amma ijaaraman kun marti tokko tokkoon isaa harki caalaa harka keessaa qaba. Wayi dhaqeen deeggaraa, wayi mootummaa irraa dhaabaa, wayi ahlal khayriitti barbaadee fida. Tokko keessaa lama abadan. Kana godhuu keessan. Masgiiduma amma argitu kan kanuma nu bukkee jiru meeshaalee jimmaa kan lafti nurraa fudhatamaa jira haa kennamu jedhamee murtaa'ee ture. Majlisa lakki murtaa'u majlisaan kenninu jennee itti qabsoofnee ijoollee keenya bira dhaabannee gorsinee alhamdulillah rabbil alamin kunoo masgiida ta'e. Masgiida ta'e maashaallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kanaan carraa qabetti ni yaaddanii kana godhuuf. Carraa kana carraa ani carraa qabeessa itti ni yaaddanii hojii akkanaa. Wallaahi rabbiin ikhlaasa nuuf haa kennu malee bakka ani itti deemee rabbiin na hillaasise tokko hin jiru. Tokko. Bakka tokko deemee mootummaa biras deemee masaraa mootummaas deemee ol galee wayi nama bira dhaqee hin tokkun jedhee namni na deebise hin jiru. Yaada dulli. Yaada akkana abdii kanatu akka tokko bakka akka mootii wayii na gochuuf hayyuu barbaada. Nan danda'a bakka. Nan danda'a. Garuu namni miidiyaa irratti kan beeku waan ba'ees hin beeku. Li'awwal marra fi taariikh fi 51 sana. Maashaallah. Maashaallah. Itti siqadhees hin beeku. Miidiyaattis siqadhee hin beeku. Miidiyaattis hin beekamu. Garuu namni dhukkubsate amma galgala yoo dhayxee amma sa'aatii 4tti yoo bicate nama 5 hin dhabdu balbala korraa. Kun dhukkubsatee dhufa. Kun haadha manaatis wal dhabee dhufa. Kun maaliin wal dhabee dhufa. Walillaahi alhamd. Maashaallah. Kuni maaliin argamuu danda'e kun? Ani shakkii tokko hin qaba. Wayim haati mana haati koo baay'ee wayii na eebbifti. Bakka deemtetti rabbiin siif haa taasisu fa'aa kana baay'ee isa ta'innaan jedha. Malee ani waan guguddaadhaan mala fakkeenyaaf nama guguddaa maqaa waamuun hin ta'u malee namoota guguddaa karaa kootiin iddoo guddaa ga'anii lakkaa'ee kan hin finne fa'i jiru. Jarruu ammoo miidiyaa kana dhaggeeffatan hin beekan. Ebaloo ebaloo hin jedhu hin ta'u waan ta'eef. Yaa hin ta'u. Kan isin karaa taataniif. Maaltu maaltu rakkina maalii jira? Kan deemee qaroo barbaadnaan karaa taaneef meeqatu jira? Kumaatamatu jira. Kan dhaqee hojjechuu barbaadee biyya arabaa dhaqnee waasxaa taaneef ergine quxurii hin qabu. Amma mana salsabiilii hin jiru. Mana jireenyaa lafa kaarameetira 200 bitadhee waan itti ijaaru dhabee rakkadhe. Nama tokko dhufe. Dhakaa, makiinaa, ashawaa, feerroo, maali urgufame gaafan dhufu. Waardiyyaan achi jiru abboo gizee sana immoo furiin ati lafa bitattee sirratti lafa biraa namni biraa sirratti gurguru deebisanii. Yoo hin ijaariin. Lakki sumarratti gurguru gizee 3 4 gurgurama dur. Dur khiyaanaan furii keessa waggaa 15 dura jiru bara ajaa'iba. Booda baqa lafa kana isiidhuma kanan qaba isiyyuu narratti gurguratanii hin jedhe. Sodaattan. Booda yoo dhaga'u nama wayiitti warjiidha. Haati jalaa dhukkubsatte. Yoo hadha isiin So'odiin galle bor hin duuti jedhan. Suudii Armaanii kan jedhamtu hospitaalli jira Saa'udii keessatti achi deemuudhaaf. Ari'ee qoonsilla ari'ee namni kun karaa dhaabatee boo'a. Maal jennaan haadha koo duufi naan jedhe. Dhaqaa mee paaspoortii kana natti kennee jennaan ol seenee kadhadhe ambaasadara kadhadhe viizaa rukuchisee kennee fi fudhatee deeme. Namni sun birrii maalii birrii sii kennaan birrii maaliin jedhee. Lakki. An tola ooltummaa si hojjedhe malee birrii barbaadee hin beeku. Du'aa manaa kadhadhu jedheen. Sahee teemira minxaafii tokko zamzama kana naa fidee dhufe. Gaafa yaalee deebi'u. Addaan baane garuu waggaa 8 9 dhokatee na eege gaafa amma lafa bitadhee mana ijaarrachuuf birrii dhabe siraa jedhu nama wayiirraa dhaga'u mana yoo bicate miliyoonii 2 3 ta'u wayii naa ijaara. Maashaa Allah. Yeroo sanitti. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Amma gaa ittiin kireessinee ijoollee keenya ittiin barsiifannaa. Maashaa Allah. Bareedaa irra jira alhamdulillah. Maashaa Allah. Rabbiin khayrii isinirraa tursiisuu Amiin yaa Rabbi. isinii haa dabalu. Amiin isinirra Rabbi tursu. Insha Allah. Waan guddaadha. Muuxannoo baay'ee isinirraa fudhadhee jira dhugaa dubbachuuf. Mee maaltu maaltu hafa? Maal kaasuu barbaaddan? Isin hooggansa irra jirtanii waan baay'ee illee dabarsanii waan waliigalaa yaada waliigalaa wahii akkanaa kennitan barbaada. Ani nama uummatuma keenyaaf ergaan qaba. Gandaan wal hiruu dhiifnee, malkaadhaan wal hiruu dhiifnee, gizee Oromoon carraa argatee majlisatti ol ba'e kan wal gorsinee, wal tuffachuu dhiifnee ituu majlisa kana akka gaariitti ijaarre. Kufaatiin majlisaa kufaatii Oromooti. Fudhadhaa kana. Sabni tokko nu keessa hin jiru. Oromoo sangootti ol ba'ee Oromoon biyya bulchuu hin danda'u kan jedhu discourage jira. Durumaa jalqabanii Oromoon biyya bulchuu hin danda'u jedhu. Miti? Akkas beekamaadha. Amma immoo Oromoon biyya bulchuutti ol ba'e. Amma Abiyyi soo fudhatte kanumarraa ka'e kanarraa ka'a. Wanti biraan jiru bara. Bulchuu hin dandeessanuudha. Jibbaadha. Amma jarri kaan maskiidii keessatti nu ciniinanii yoo nu qaban. Oromoon immoo tokko hin taane. Wal tuffachuu. Wal qeequu. Kana keessaa baanee wal bira dhaabannee majliisa kana ijaarru malee salphina lamaan nu qabata. Tokko salphina sunnaa, lammaffaa salphina Oromoo. Ilaa very important. Lammaanuu wal biraa hafuun hin taane. Hafnaan salphina guddaa keessa gala. Sunnaanis Rabbiin akka sunnaa kana ol kaasu sababa kan ta'u Oromoodha. Eessattuu konfidensii qabaanne gaafa Oromoon kufu Islaamni akka kufu agarsiifne gaafa kanaan dura waggaa waggootan darban waggaa 7n duratti Muslimni kufaa ture bara. Maaliif kufe? Oromootu kufe. Siyaasaa Oromootu kufe. Gaafa siyaasaan Oromoo ol ka'u Islaamni duuka ol ka'a. Kan uummata kana amansiifnee anshixaa goonee isinillee warra miidiyaa shabaabni keenyallee wal bira dhaabannee waa'ee kana irratti faarsinee ol fiduu baannaan itti gaafatamummaa majliisa qofatu warroota hoogganaa 11tti nama 11 koree hojii raawwachiiftuun rakkina majliisaan fudhatu. Isinis qooda fudhattu. Ustaazonnis qooda fudhatu. Keessattuu ustaazonni Oromoo, manni Oromoo, daa'iin Oromoo cimnii kanarratti tokko taanee wal gorfannee dogongorri hin dhabamu. Dogongorri eessayyuu hin dhabamu. Wal gorsaa bakka cabnee wayii bakki cabee wayii yoo jirre jiraate suphaa. Wal gorsaa, wal ilaalaa yoo ijaaruu baan, majlisni kufnaan salphinni Shaggar keessa dhufa. Siyaasattiin Shaggar keessa jirtu immoo ibidda taa'aa deemaa jirti. Dinagdeedhaan smart cityn dhufaa jira. Maskiinni keenya qorqorroodha. Listen to me, bareechina dhaggeeffadhu. Maskiida 360 qabna jenna Shaggar keessa. Sana keessaa 250 kaartaan qabu. Sunuu challenge guddaadha kana. Maskiida qorqorroodhaan namni bittee bittee ijaarte. Deentaa ofiitii fa'i jedhee kan bitee jira. Ofii achitti qubachuudha jedhee kan hojjetee jira. Kana hunditu taa'ee nu eegaa jira. Gaafa kun dhoowuu jalqabe, hundi keenya salphata. Utuu kun hin dhufin duratti maal barbaadu? Wal ijaaru. Ilaamee fee. Quraanaaf hadiisaan wal cimsuu. Abboo, sheekni kun nashaaxaa qaba. Sheeka wayii biraa buufu. Kan nama karaarra buusu. Wal gorsuu. Iddoo wayiitti walitti qabamnee teenyee dubbachuu. Waa'ee keenyaa, waa'ee biyyaa, waa'ee qooda keenyaa. Malee amma haala amma itti deemamaa jiru hundinuu qofa qofa jira. Yaa, bakka kanatti akka challengeiin nama mul'atu wayii kana nama mul'atu, maybe keessa jiraachuu dandeettan yookiin hin jirullee ta'uu danda'a. Warri Islaama keessa jiru bichaa wal qoodu osoo hin ta'in, Oromoon akka Oromootti yeroo wal qoodu hin jiraa miire. Wal qoode malee isaa miti ree? Namni biyya kana akkana godhaa jiru isa bara. Wal qoodiinsi kun tarii yoo ta'e, isin masgiida wayii kaartaatti deebisuu barbaadan, abbaan biyyaa isinii miti. Abbaan biyyaa warra dhalattoota ana asiitii, abbaan lafaa Shawaadha yookiin abbaan lafaa akkanaati siyaasni jedhu. Abbaan biyyaa Oromoodha. Abbaan biyyaa Oromoodha. Oromoo Jimmaa, Oromoo Shawaa kan achi kaadhu. Hin dhagawan. Challenge Abbaan biyyaa Oromoodha. Isin rakkisee beekaa waan akkasii jechuu fedhe? Lakk, yoo rakkisee sin fudhadhu malee ani dhaga'u kana. Gurri koo duudaadha. Ani hojiin kiyya silumaan beekaa, namni na beeka, akka militaryti kan koo waan akkana sodaa wayii keessa sin jiru. Biyyi kun biyya Oromooti. Eeyyee, sabaaf sablammii Itoophiyaa bijuudha kun. Eeyyee, Malkaanoon yoo deemtee Siltee, Guraagee guutaa, asis yoo deemtee Siltee, Guraagee guutaa. Haa jiraatan, dominate goonee haala gaariidhaan, haala nama hin cunqursine, haala jibbaan hin dhufneen. Zimaama isaa qabu. Ee, zimaama isaa ofirkaa qabattee kottaa jettee ofitti waamtee hojjechuu maaltu si dhowwu? Zimaamni sirki jira bara. Marii makiinaa yoo barbaadde shimaal, yamiin. Aleeda harka kee jira. Kanarra teenyee maal goonee gara wayiitti deebifnee maqaa keenya ol fudhanna? Diinii keenyas ol kaafna. Waa lama bara. Tokko maqaa. Akka Oromummaatti. Eeyyee. Amma fakkeenyaaf sunnaan, ijoolleen keenya sunnaarra jirtu kumaatama bara. Furii keessatti kiyya amma fudhatamaa wanti ta'eef, ani arrabsuus hin barbaadu. Tuquus hin barbaadu. Itti hafuuf. Mee waa tokkon sitti mala. Maskiida wayii keessatti wal dhabani sunnaanii fi warra tabliigaa. Wal dhabanii fatanaa cimaa nu qabatte. Sunnaan nuuf adeeman jedhan. Warra tabliigaa isin maal jettu jennaan, nu jara wajjin jiraachuu barbaannaa jedhan. Sheekni wayii fatwaa kenne. Torbeetti sunnaan qanii lama fudhatu, tabliigiin qanii lama fudhatu, Afaan Oromoon qanii lama, qaniin tokko kan imaamaa wayii ka keessummaa ta'uu jedhee kenne. Hin fudhannu jette warra sunnaa. Booda macarrashaa bakka xalaa wayii katabnee fi amantaa biraa adeemanuu masheenyaa katabnaa fi jedhe. Ijoolleen keenya hin naate gaafas. Attam jedhan. As keessatti waliin jiraachuu dadhabdan miti ree? Adeemanuu bakka bakka wayii. Eessa deeman? Amantaa biraatti katabnaa fi masheenyaa. Lakkii, bakka astaghfirullah, astaghfirullah, ustaaz. Kan nuun jette maal goonu ree? Isin wal dhabdan hoo maskiida keessatti? Haala kanaan walitti araarsee biraa ba'e. Tooftaatti fayyadame. Tooftaa fayyadamuu wallaalle bara. Tooftaa fayyadamtu malee dandeessee biyya kana bulchuu hin dandeessu. Kan taa'ee nu eegaa jiru jira qophaa'ee. Mee eessatti qaawwa wayiitu uumamu jedhee si eegaa jiru jira. Mee jedhee kan si eegaa jiru jira. Kanaa karaa bannee deemna taanaan hin ta'u dubbiin. Dubbiin diinii tapha miti. Fudhuuti. Gara barbaaddeen deemi diiniin itti bu'amnaan malaa fakkeenyaaf waggaa 15 adda iida furii nama 400,000 wayi ta'a namni salaata salaatu. Dimsi maaguyyaa durii sana beektaa akka aloo aloo dhagaadhaan hojjetu isiidhaan salaatama. Natti dhaga'ame. Nama meeqa nama? Nama 450,000 akkanan ta'a. Amma garuu 1,700,000 jennee yaallama. Tilmaamaa namni asitti furiitti salaata. Bakka damuuza gaarii qaba. Bakka siraa jirutti akkamitti iidiin haaloo haaloo salaatama. Moontaaroo wayyaa fidne moontaarboo fidne. Amma ballatee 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 funyoon. Bakki imaamni jiru fa'aan beekamu. Amma bakka imaamaattii fi isteediyoomii malee kana hunda cufnu ture. Amma nookiidhaa kaafnee haga nookii Sayidiyaasiin mastaawota Afrikaa fa'aa qaqqaba. Amma funyoo kiiloomeetira 3 binnee maayikiroofoonii 100 binnee iid komitee jennee itti ijaarree haala kanaan biyya kanaa zimaama sii qaban. Iidiyoo dhayti ana keessa jira. Yoo nikaa barbaadanii qaadiin ana. Laa dhaggeeffadhu. Yoo janaazaa rakkatanii ana. Kafan waggaa 11 mulu waggaa 15 mulu maskiida salsabiil tura furiidha mulu tola hirra. Ahlal khayriin na wajjin raabitaa qabu gaafa dhumu itti ergina bitanii fidu kafana. Kafana sana murree hirra nama. Yenna manaa immoo ani nama hin qabu naa kennaa dhiqaa jedhe ka jana ka dubartii hin qabnaa ka dhiiraa hin qabnaa dhiqna. Amma walillaahi alhamdi maammaanis jalqabe maskiida Hamzaanis jalqabe babal'ataa jirra jechaadha. Guddataa jirra jechaadha. Amma maal godhe ani zimaama sana ofii fudhadhe dura. Dhimma rakkina adda addaatiin namni na bira dhufu. Eessoo yoo yeetu no jechuu jalqabde. Jimma bakka jimma bakka jimma kanuma bakka wanti biraan jiru. Kanaan zimaama isaa huunee qabna. Zimaama kana qabu wallaalle nu. Maskiida tokkotti ol galtee ustaaz amma fakkeenyaaf shaaliin jimmaa as qaban. As taa'anii isaaniin caala alimni hin jiru. Cimanii dubbii itti qabanii maskiida kana yoo qaban mo'ataa deemna jechaadha. Qabdee test gootee gadhiiftee deemta taanaan fashala. Qabate ka biraa dhufe. Fashala. Xiiqiidha kan nama wayii barbaadanii si fidu. Nama si caalu wayii. Siin galle nama sunnaadhaan si caalu wayii. Nama waa tokko hin qabne miidiyaadhaan bira dhaabatanii tiifootaadhaan bira dhaabatanii sheeka isa kan isaanii sana ol fuudhanii kan kee kana si jalaa gatu. Tooftaan biyya kana keessa an arge kana. Nama hin jirre bar. Hatta dheettee amma kitaaba maalii maalii qaraatee jetteetu gaafatte kan uuma muktasara wayii sitti wayiitu sheeka jedhamee miidiyaan duuka bu'ee miidiyaa irratti darbaa laayivii darbaa uummanni 70,000 duuka jira uummanni 90,000 duuka jira. Ustaaz Attaaqim 90,000 takattaa yaallu jedhama. Keenyaa isa kam? Mee fidmee istiqaamaadhaan nama taa'ee qaraasisu. Nama taa'ee cabsee qaraasisu. Taa'anii qaraasisanii hojjete. Maaltu barsiise nama akkanatti dadhabu kana? Ani keenya jedhanii laafin irraa dhufe ta'inna Allahu alam. Filannoon darbites nu agarsiifte. Warroonni maskiida keessa taa'anii kitaaba qaraasisan akka filannoo irratti wal ijaarratanii dhufan warroonni gaafa jiran wayi warri miidiyaan kun argan yoo jiraatan hin beekan. Kanaafuu majliisa qofatti biyya gattee majliisni namni 11 waan haa hojjete jettanii jedhanii eeguun mustahiil. Namni yoon gargaaramu namni yoon gorfamu akkamiin? Achi dhiisanii isallee qaama biraa godhan yoo ta'an hin ta'u. Hin ta'u. Ofitti waamtee maal rakkinni kee? Fakkeenyaaf durataa keenya waamtee majliisni duraaniitii fi majliisni ammaa maali? Fakkeenyaaf waggaa 8 guunne jijjiiramni waggaa meeqa ta'e? 8 taqriiban 8. Taqriiban yookiin hanga gulla 6. Jahaan kana shigigirii sana keessa kan dhufe sunnaadha. Maal godhe? Jijjiirama maalii fide? Waan akkanaa gaafachuu. Kutaa magaalaa fiddee gaafatta. Aanaa fiddee gaafatta. Bar miidiyaan kanuma bar. Dhayixee daawwatta. Dhayixee daawwatta illee miidiyaa akkana fulaan irraa dhufe. Mee kottaa inni maskiida tokkotti wal geenye. Rakkina keenya walitti teenyee wal himnee wal gorfannee bakka itti cabne kana akkamitti kaana? Bakka tuffatamne kana akkamitti kaana? Jedhamee lafa waa yaadne viizinii wayii qabaattee waggaa kana keessa as gahuu barbaanna. Waggaa kana keessatti immoo iddoo kana ga'uu barbaanna. Biyya kana keessatti akka sila jette, Oromoon biyya kana keessaa eessaa dhufte yoo jedhamee gaafatame, haasaa shiitaani. Eessaa dhuftee miti, biyyi biyya Oromooti. Biyya Oromoo keessatti immoo akka barbaanne taanee jiraachuun mirga keenya. Saba biraallee tun dhiibin waliin deemuun hin danda'ama jedhee yaada. Hayyee. Ulfaadha, galatooma. Sa'aatiin kenname daangeffamaa jira. Inshaallah marsaa biraatti, yeroo biraatti Inshallah. bal'inaan akka itti walitti deebi'uun jiraata. Inshaallah. Wanni dhaamattan kanuma yoo ta'e, gara golabbitti siquu fi Baarakallah. baay'ee ulfaadha. Galatooma. Anis carraa argadhee miidiyaatti bahee, takka miidiyaa tokkotti bahee sin beeku. Hadha garuu wanti cabee cabuu jenneetu natti. Maashaallah. Inshaallah carraa biraatiin immoo wal arginee dubbanna. Baarakallahu fiikum. Hayyee, daawwattoota keenya, turtii amma gooneen wantoota hedduu barannee jirra. Wanta hedduu, muuxannoo hedduu qoodannee jirra. Waan nu daawwattaniif hagammaatti baay'ee galatoomaa. Qophiilee keenya biroo ammoo daawwachuudhaan nu waliin tura. Yuutuubii keenyaa fi pilaatfoormiidhaan keenya adda addaa keessa seenaa, akkasumas sagantaa karaa TVT warra nu daawwataa jirtanillee qophiilee keenya hedduu isaa hordofuudhaan nu daawwadhaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.